Onnee onnatee waa dalaga akkati qabdu nan beeka. Ta'us sodaa milkaa'uu dhabuu balbala kee cufattee teesse. Atis humnaaf beekumsa sadarkaanfachiisu akka qabdu ni beekta. Garuu waan hojjechuuf yaadde eegaluuf sodaa kufaatii harka marattee teesse. Carraa jiru fayyadamuu caalaa carraa dogoggorritti uumamu yaaddee kiyyoo yaadaan of sakaaltee jirta. Itti fuftee deemuu mannaa dhaabbattee carraa fooyya'aa eeguutti of amansiiftee kan jirtuuf handhaamsan siif qaba. Milkiin socho'anii tattaaffachuu keessa malee dhaabbatanii yaadda'uu keessan jiru. Dogoggoruu hin sodaatiin. Dogoggorri mataan isaa qaama milkaa'insaati. Yeroon akkatti hojjettuuf siif kenname ammadha. Amma kee gubaa borkee hin kajeeliin kun dhibaa'ummaa shaakaluudha. Hojjedhuu dogoggorillee malee faatii karaa dogoggoraa hin sodaatiin. Dogoggoruu sodaattee jireenya kan qabne jiraachuu mannaa jiraachuuf tattaaffattee dogoggoruu wayya. Waan hojjetteef dogoggoruun dogoggoraaf sirrii akka adda baafattu si godha. Dogoggoruu sodaachuun dogoggora sin oolchu. Hojii malee teessee akkati yeroo humna kee fixxu si godha malee. Cimina keetti fayyadamtee milkaa'uuf waan yaadde sana yaaltee laafnaaf cimina kee adda baafachuu si gaafata. Dogoggoruu jechuun mo'amuu jechuu miti. Dogoggoruun kee hojjechaa jiraachuu keef ragaadha. Dogoggora hojjetteef itti fuftee deemuuf hin jiiliin dogoggora wajjin wal bari. Sababa hojjechuu dogoggora waliin wal barta. Sababa dogoggoruu kee barteef immoo waan sirrii hojjechuu akka qabdu ni hubatta. Hubannoon akkasii daandii milkaa'insaatti sitti argisiisa. Kanaafuu hariinan dogoggoraa laata jettee sodaattee hin taa'in dogoggoruu hin sodaatiin sodaachisii sodaatami malee. Dogoggora sodaachuun kiyyootti si galcha. Kaayyoos sirkatti busheessa. Ani beekaa dogoggora hojjedhu siin jechaa hin jiru. Dogoggora sodaattee waan hojjechuuf yaaddan dhiisiin jechaa hin jira malee. Dogoggora keessarraas baradhu. Ejjennoodhaan of utubi. Waan hojjettuuf xiyyeeffannoo kenni. Hin sodaatiin murannoodhaan fuulduratti tarkaanfadhu. Dogoggora sodaachisi malee hin sodaatiin. Itti jabaadhu hojjedhu ni injifatta. Itti jabaadhu hojjedhu ni milkoofta.